Leenci hin jiru darbime sila warri TikTok kun maaliif leenci hin jirre abboo sadaqaa qalbiin sadaqaa nu barattee afaan duwwaa kana haasa'uu nu jibbisa beeytani. Qaalluun yoo waa ittiin darbine haasa'uu hin beeytu beeytani. Mee diyaaspoora leenci hin jiru waan akka leencaa ababaa askireemii aboo TikTokii san. Shaqqalaaf TikTokii masawwayya bar subhaanallah. Awaata leenca kana darbanii gammaddeetumaan haasofni kun mooraaliin kun simaa dabalamaa deema simaa dabala. Qoy warri TikTokii kun isintu birrii hin qabne moo kaampaanii TikTokiitu birrii hin qabne? Please leenca darbaame. Abdi yaadannoo Ahmad Aliyyi leenci hin jiru darbaame. Muhammad Aliyyi Ale Alex King Rahima Leellisaa Sabaa Jawar Hebbo Abdul Aziz leenci hin jiru hin jiru leenci. Maasha Allah nama 200 geettan. Amma namni 200 kun kan leenca kennuu danda'u hin jiru jechuudha. Shittoo. Okay. Uummata kiyya qaaliif gaarii welcome. Baga nagayaan dhuftanii rabbi isin haa kabajuu kabajamaa hundi keessan amma namni 200 kun fi 75 300 jala geettanii hundumti keessan share gootan. Share godhaa hundi keessan. Jiini ji'a Ramadaanati harki kee fayyaa haa argatu. Sababaa ati share gootu kanaan qeerroo kiyya welcome. Sababaa ati share gootu kanaan yoo namni tokko namni lamas ta'u dhagayeetiniin birrii takkas taatu ummata keenyaa gumaachee ummanni keenya ka biyya keessatti qe'eef qabeenya irratti buqqa'aa jiru itti yaalame ittiin dawaa bitate keeyriin silleef si hisaabamti. Oromoo birallee garata qabda rabbiin birallee jazaa qabda jechuudha. So kanuma isinin jechuu barbaade. Thank you nama 350 taatanii thank you very much galatooma. Amma waan tokko jira faayidaalleen as jala jirti ijoolleen biyya keessa jirtan warri madoo quba qabdan warri galuu barbaadan isin galchaa osoo isin hin galchine duratti waan tokko jira. Jara keenya qabsoon baabura. Qabsoon baabura. Baabura beektanii baabura. Baabura. Qabsoon baabura. Ka barbaade hin yaabbata. Ka barbaade shifeerii taya. Ka barbaade raddaatii taya. Ka barbaade tasaafarii taya. Ka barbaade irraa bu'a. መፍቱ ነው። መፍት እኮ ነው። አይደለም እንዴ? Qabsoon baabura. Qabsoo keessatti lubbuu ufii kennuun, humna ufii kennuun, yeroo ufii kennuun, mallaqa ufii kennuun qabsoodha. Wanni gootuuf biyya keetii fi wanni gootuuf lammii keetii fi wanni gootuuf saba keetii fi wanni gootuuf akka boru seenaan sin gaafanneef over the game. Ka kanarraa hafe inni faayidaa kiisha keetiitiif, inni faayidaa dhuunfaa keetiitiif, inni faarfamuuf, siidaan si haa dhaabbatuuf, profaayilii kaayatamuuf, jinnii tayuuf, na argaaf, feemasummaaf, funfun jettuu stop. Sitti himaara. Ani an akka asliitti. Wallaahi wallaahi kakadhee sitti hima. Na faarfite na arrabsite the same equal tokkuma na biratti. Faarfamus hin barbaadu. Xiqqasho duraan arrabfamuu jaaladhaayyuu amma arrabfamuu yoo namni na arrabsu natti dhagayamuu eegale dhiyeenya kana jechuudha. Warqii mucaa arsii jette sagaleen kee sagaleen hin jiru jette abboo sagalee kee rabbi haa qabu. Waan sagaleen kee qabameen haa wallaalan. Qabamuu kee malee waan ati qabamteen haa wallaalan inshallah bi'idhnillaahi alkariim. Sagalee namni 500 dhaggeeffataa jiru sitti dhagahamuu dide. Dhabama rabbi si haa godhu. Hin fuudhamtanii koomentii badaana jalatti hin barreessina. Na alatullaa alaykum. Isinii gale. Nama 600 kana keessaa sagaleen kiyya sima qofa dhaga sima qofatti dhagahamuu dide. Aboo waan ati qabamteen haa wallaalan. Ummata keenyatti qoosaa jirta. Isinii gale. Wallahi arraba kiyyarraan bu'ina nama an abaareetiin tana dura waggaa sani dura kaddaaman takka na arrabsitee abaare konkolaataan dha'ee wallahi natti bilbilanii rabbi jedhi nuutu fiyyaniitiin daaraa taate ta duute jira. Kaddaama an abaaree duute jira wallahi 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 kakadhee isinitti hima. Ani tokkoffaa nama umriin guddaati Lammaffaa arrabni kiyya gurraacha. Sadaffaa nama na argaa fi na faarsa fi jinnii fi jaankaa nama tokko rabbiin malee nama tokko hin sodaanne natti buunan alaatul qaarita hin qaarita. Qoosalleef gizee an qubna garii haasa'u na jalaan dubbatin. Kaaltamachee yeroo ani qoosatti jiru kootu karaa TikTok kootu. Facebook irra gizee dhufu qoosaaf waa tokko hin barreessin jibbaa kiyyaaf qofa yoo barreessite no problem. Qaamaan dhufuu dandeetta. Najjeesuu dandeetta. Minaamin ta'uu dandeetta isinii galee. Kanaafi amma jechuudha. Amma akkaawuntiin uummata keenyaa kan jiru lama. Rakkoon uummata keenyaa rakkoo kumaatama. Akkuma baay'inni keenyaa rakkinni keenya reedii kolfa dhiisi qabsoorra jirra naal tush tush qabsoorra jirra kolfa dhiisi sheer godhi yoo saba keetti quuqamte. Kolfa dhiisi ajandaan harkaan balleessinaa ijoollee hiriyoota modiitarri jiraatee tiri wanni hin kolfina as jalatti ani waa aaree dhufe isinii galee akkuma rakkina keenya akkuma baay'ina keenya rakkoon keenya baay'ee jara keenya amma waan tokko tokko deemaara waa'ee uummata walloo kana irratti gariin ka suuraa kakkaafatee ittiin daldaluu barbaadu jira ana garaan nan danda'u. Suuraa kana akkana galabbaxee garana galabbaxee akkana godhee akkaawuntii gizee miskiinni kun gaafate keessan warra akkaawuntii ofii ergiftu jira. Evidensii isinii fiduu danda'a. Akkaawuntii Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa gizee gaafatan ka sheekota walloosan gizee gaafatan nama akkaawuntii ofii ergu jira isiniin jedhaa jira bar. Wanni an aaree dubbataa jiruuf. Doktor dhiisi maaliif dhiisa? Isinii galee. Kanaafi nuti ummanni keenya akka gargaaramuu barbaanna. Faarfamuu hin barbaannu. Nama akka nutti faarsitanillee hin barbaannu. Akkaawuntii namni ummata keessan bira dhaabbachuu barbaadan akkaawuntii warri banatee jira. Batachaalee haqqim rakkoo mana isaanii keessa jiru isaantu beeka akkaawuntii sheekotii walloosan irratti galcha. Warri kun immoo akkaawuntii egere ka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa irratti galcha over the game. Akkaawuntiin jiru kana lamaan. Kaza batarrafe madoon akkana ta'e akkas ta'e waan nyaatu dhabe waan dhugu dhabe rasaasa keessaa ba'uu dide rasaasa akkas ta'e jinnii ta'e akkana ta'e warra jedhu mootu kun amma madoo isiniif hinnaa jechuudha. Ergadha. Ergi ergadhu faayidaa madoo amma isiniif hinna. Warra rasaasni keessatti hafe ka du'e eenyunni suuraan posatamaa jiru eenyu warri guuramaa jiru mallaqni eessa jira bira gayaa hin jiru namni yaalamaa hin jiru waan nyaatan hin jiru dhugaatiin hin jiru isa jedhan afaan madootirraa dhageeffattan maal gootanii wal cinqitan warri gargaaruu barbaadan qaxxitaa akkaawuntii san lamaan qofa irratti galcha akkaawuntii sheekotii wallootii fi akkaawuntii ustaazaa lamaan keessa akkaawuntii irratti ሌላ አካውንት የለም የለም። Kanaaf amma kun dhimma namoomati, dhimma waloomati, dhimma wallooti, dhimma mootu amantillee ilaallata. Aadaaf safuu Oromoo cabsite duriyyeen biyya keessa. So anamma kanaaf asirratti wanti isinitti himuu barbaadu duriyyee biyya keessatiif ani dooktoriidha. Siyaasa irraa bilisa. Marroon fira kiyya, Joowar fira kiyya, Abiyyi fira kiyya. Warra mootummallee anarratti hin dhiyaatan na caalaan beeytan. Warra kaanillee anarra hin beeytan. Waan isin hiitan hiikuu danda'a. Hidhiyate. እዚህ ቁጭ ብዬ አሳፍራለሁ። አንተ ደግሞ ትጠፋለህ። ራስህን ከምታጠፋ መቀሌን ሲበዱ ተረጋጋ jechuudha. Kanaaf poolitikaa dhiibne nuti hawaasa keenya dhugaan tajaajiluuf poolitikaa dhiibne. Ka poolitikaa naxaanan abbaa barbaadde feemasiin abbaa fedha yoo hiisise itti dawwalee soddaa kiyya ማስፈታት እችላለሁ። አብዱሴ ሰርቢ አስረ tola caala Abiyyi kanee ቅርብ ነው። Soddaan sodaata. Marroon anatti dhiyoo, Jeeyoowar anatti dhiyoo, ሁላችሁም ማለት ነው። እሺ እይ ፌመስ እይ ሼኪ እይ ቄሲ qeesii fi sheekii Oromooti miti. Warra mootummaarra jiru miti. Warra bosona jiru ምናምን miti. Jinniin Oromootu kanee gaaluma saba. በዚህ angle ብትረዱ ታሪፍ ነው። Update godhanii jiru doktorri amma maaliif Eeganii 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 nama saba kanaa dubbatu dhabnaan update of goonee qabsootti kaane haarawaa. Warri siyaasatuu deebinaan deebisu, warri biyya bulchuu deebinaan deebisu hin badda. አንድ ሰው ወላሂ tokkoon kee dhuftee malsi kasaxxa laabii bante yookiin barreeffama dheeraa barreessitee mirqaante malsi kasaxxa ከዚህ ሚዲያ ላይ ነው የምጠፋው። ሪስክ ofitti hin gabaabsin. Tole ani በአራዳ መልክ keessan dhuftee atillee gifan yoo naan jette uummata karakkoon qabu ችግር የለብኝም። Feemasiin abbaa feetee kootu hattuu abbaa feetee kootu ta'e anaan wal ta'e rabbiin anaa gurraacha kana jaalala uummataa kenneefii miti wallaahi sii dammaysa. Bakka feetetti dhaladhu biyya keessa jiraadhu asli ትንሽ ደገፍ አድርገኝ ደገፍ አድርገኝ naan jedhe ደገፍ አደርጋለሁ። Homaa rakkoon takka hin jiru. Garuu faallaa deeme jennaan ብዙ አይነት qabsaawaa dhugaatuu shireetti shirree balleessinee beekna habiba habibi. Qabsaa'aa dhugaa namuma dhugaan Oromoo dalagu meeqa shireetti shirree dhalaa nu jaalannu nu jala waan jala jedhuuf qofa warra balleessine baay'ee jira. Isin hattoota kanaa miti jechuudha. Ishii isin immoo yoo fedhe neetworkii isinirraa cobsiisuu danda'a warra biyya keessaa. አማቼ ጋር ደውዬ ኔትወርክ ሁሉ ሊያዘጋልህ ይችላል፣ ሊያሳስር ይችላል፣ ሊያስጠፋ ይችላል። حبيبي warra biyya keessaa salphaadha. መልስ ምት አያስፈልግም። እሲ warra biyya keessaa ከአማች ጋር ይደወላል፣ ኔትወርክ ይዘጋል። ህይወት ከመለ ቁጥ ህይወትን ነው ሊያስጠፋ ይችላል። ምንም አታመጣም። Soddaan keenya aangoorra jira حبيبي። እሺ asliin bilxiginnaa ta'e akka hin jenne yeroo an bilxiginnaa miti dooktorii siyaasa irraa bilis soddaan kabajaadha. ተረጋጋ። እሺ soddaan kabajaadha. Abiyyi nama na tuqu hin jaalatu. Nama saba kana waggaa deebitoo fudhate nama soddaa isaa yoo ati dhuftee funfuun jette baduu dandeessa. እሺ akkasuma marroollee nama na tuqu hin jaalatu. Mucaa Oromoo waggaa deebitoo biyya Chaayinaatti barate nama sagalee guddaa qabu nama dhugaa dubbatu. Dhugaa rabbi sitti marroollee nama na tuqu hin jaalatu. Warri kafaa'ollee sheekonnillee uummata akka durriyyee na tuqu Oromoon jaalatu hin jiru. እሺ maaliif ጊዜ jirra rakkatan gabbayii of kennee dhugaa dubbadha jechuudha. Sirriitti maara. Faaxeen binti Islaam tamana madaam jirtu illee hin jaalatu nama nuti. Hundumatu bakka haga danda'u. Amma nu bira azaanni gaheera deemee furuu fi yeroo tokko tokko xiqqoo amma irraa zaakirimaan kunuu jarman jira kun nama na tuqu hin jaalatu warra iluuti. Intala naa kennullee fadiilaa iluu isaa naa kennu jennaan hin dide. Argitan? Amma dhiyoo kana gaaf kumaan ijoollee iluu arrabse argitani anaan hin tuqne. Kumamatti duulaa ture. Naafin kun finfinnee jirti hin jaalatu nama na tuqu. Ganda fira yoo arrabse namni bakka enjoy godheetuma bira tara. Maraataa Oromoon qabdu. Maraataa Oromoon qabdu. Tuqina feemasoonni haarofti kunneen nuti warri duraanii wal beeyne hin baddan. Yoo akka duraanii hin beeyne amma na bara. በጣም አጥፋቸዋለሁ። Ijoolleen keenya ijoolleen Oromoo mootu feemasoota ganda keessanii akka bakka gaarii isinii ga'a yoo barbaadan ka biyya keessa jiran kana aslii wajjin peace tayaa malee aslitti bu'inaa jedhani. Isa dhugaa isinii dhaamu. Wannan isinii dhaamu. Ijoolleen Jimmaa, ijoolleen Harargee, ijoolleen Arsii, ijoolleen Shawaa, ijoolleen Iluu, ijoolleen Booranaa, ijoolleen Gujii, ijoolleen Wallagga, everything. Hattuma ganda keessaniitu akka isin bakka gaarii geessoo barbaadan kan eegaa peace jiru. Ani hattuu wajjillee peace, sheekii wajjillee peace, warra aangoorra jiru wajjillee peace, warra bosona jiru wajjillee peace. Because maaltu jira an dandeettii kiyya dhukkubsataa yaaluudha malee biyya bulchuu miti. Polotikaa xanaxanuu miti. Garee polotikaa deeggaruu miti. Dhukkubsataa yaalu. Ni galee. Kana waan ta'eef waan biraa wannoon hin jiru faxari nutti gaheera yeroo gaarii qabaadha. በጣም ወዳቸዋለን። Please akkaawuntiin kun as jala jira. Hundi keessanuu nama kana gargaara ija nuu jabeessaa ishee hundi keessa. Biiftuu atillee riyaala 200 ergiif ishee saaliyaa hundi keessa. Naafi atillee 1000 ergiif biyya keessa daastuu atillee ijoolleen TikTok irratti isin beeku ililli naafi daastuu shamarran karaa TikTokitiin na jala ooltan yoo riyaala 200 ergitanii risiitii naan ergine TikTokii kiyya jala block hin isin ari'a. Yoo guyyaa akkanaa kana rakkataa bira dhaabbattanii nan gammachiifte nan gammachiifne faamilummaan kenna hiriyyummaan obbolummaan kenna lama ceenu yoo rakkata akkana kana bira hin dhaabne. Wallahi ijoolleen Karaa tiktookitiin na jaalatan sa'a 24 na jala teettan hundi keessan jechuudha. Yoo xiqqaate riyaala 200 2 100 1 jaarsa kana yoo argine isin xilaata kiyya malee faamilii kiyya miti. Walla. Aannarraa hafee qabaadhe miti ka biyya baqaa keessa taa'eetiin namaa ergu. Rakkataa Oromoo mataa ol qabe rabbiin mataa ol si qaba. Minima attonin. Kophaa kee birrii walitti guurtee miliyeenara hamma taatu waan qabdurraa kennattee hiyyummaa ta'eetiin jiraachuu si hoyi. Wallaahi sagaleen na duudeera lafti sooma. Nama jiini ji'a soomati. Sadaqadha. Sit issaxxa. Yoo kennite rabbi sii kenna. Inni biraa amma ajandaa jaarsa kana kalaasa jira lakkoofsa guuradha. Lakkoofsa isaa fudha. Kasanirraa hafeen gara ajandaa walloo deebisa. Baay baay. Waddaachuu.